Sirka. Sirka yakka maal qabaa harka diinatiin dhiigaa qe'een warra kabajaa sanyiin leenjisoo diigaa qe'een kennachuu malee eeggatee hin beekne harkaa har'a daanditti bahee dhaabbataa jira sirkaa qe'een Nadhii Gammadaa kiyyoo diinan qabamee goonni sabasaaf jedhee achi buuteen dhabamee qe'een Doktor Damissuu lafti sirka magarsee gadhee garaaf jiraattu fuudhe diinaf dabarsee kabajarraa fuudhanii qabeenya isaanii hubaa ilma namaa rasaasan mana ibiddaan gubaa lafa qonna dhoowwanii maasan marga magarsee hawaasa duraan quufaa amma beelaf dabarsee kan qotee facaafate hin dandeenye haammatuu maatiin gargar faca'ee ilmaan ofii dhaammatu. Inni itti dafqee haame akkamiin ooyidaa geessaa qe'ee lagachiisanii hin waraanamaaf dhiyeessaa. Rasaasan doorsifamnaan hallayyaa keessa lixxee qabeenya si saamanii ilmaan kee beelli fixxee. Biyyi of bira darbee ormaayyuu kennee sooru waraanan hiyyoomsanii imimmaan irraan qooru. Carraan keenya ta'e kaa teennee du'a lakkaa'uu 30 lubbuun darbee 11 madaa'uu jennee du'a lakkoofna walii rifatuun hafee faca'uu keenya argaa diinni nu cabse lafee. Imimmaan nurraan qooru garba boo'ichaa taanee cabnee harkan kennanne lollees bilisa hin baane warra kolfaa maaf taane. Hadhaa du'aaf gidiraan keessi keenya gubatee dhiiga sirkaa lola'u jiraa namni hubatee warri namummaa hin beekne nu nyaatuuf ilkaan qaree boqonnaa nu dhoowwanii gidiraan daangaa taree. Qe'een keenya guyyarraa maaliif reeffa simatuu mootummaa gurri cufa rakkoo eenyutti himatuu. Dukkanaan aguugamnee nu harkaa badus mallii Rabbirraa abdiin kun jiraa gaaf tokko fallii. Doorsifni nutti cimee arguu nu dhoorgus barii obsinee yoo eegganne bari'uun ooltu tarii. Uu'uu jedhanii boottu. Uu'uu jettanii boottu. Sagalee ol qabdanii imimmaan gatii dhabe deebii tokko dhabdanii iyya dhageettii dhabe gurra cufatta laaltee aangoon qubaan filamtu miidhama sabaa caaltee hayii Itoophiyaa iyyee birmannaa dhabe diina kokkee na qabee qomoo gaafa gammachuu har'a barbaadeen dhabee. Kan nuuf birmatu dhabnee yoo nurraa dheesses firri wal taazzabna gaaf tokko nuu baatee biiftuun sirrii sirka lafa seenati qe'ee goota fi hayyuu madaa keenya orfurra osoo nu dhiiftee wayyuu jabaadhu haadha gootaa garaa hidhadhu aayyoo gidiraan argaa jirtu salphaa miti waan laayyoo gandi biduu baalatiif warri waajii raphasaa diinan gubataa jira maan dubbanne waan isaa gallabee hululirraa haga heellaa qareetaa qe'eerraa buqqa'anii nagaa qaba seetaa. Baddeessa fi Amajaa ol bahi ganda Gooroo sirkaa koo jabaadhu kaa diinni si galee booroo. Makkaannaa keessa ba'i dhaqqabi Baakkoof Collee akka bara Wayyaanee diina tokkummaan qollee. Gobeessarra naanna'ii dhaqqabi Gaadoof Gunaa nuttis ilkaan qarate ka nyaate qeerroo tunaa. Soolee Digaluu kaasee haga Hanuu fi Jawwee hawaasa nagaa irratti maaliif dhukaasan qawwee. Busaa fi zambaabatti haga daangaa Maccituu dhiigatu jigaa jira ijji sin hin argituu? Gidiraa keessummeessa gandi Soojjif Maccarraa gadheen nu dhaanaa jirti nutti cufattee karraa. Caancoo dirree goototaa seenaf ol keenya qabnee lubbuu qaqqaalii meeqa bakka sanatti dhabnee. Sadiin abbaa bilootif warri seeroof gaalamaa otoo yakka hin hojjetin xuriin sitti faalamaa. Isin hoo akkam jirtu warri xiijof mitaanaa imimmaan walii qoorsaa numatuu walitti aana. Hundumtuu qaama kooti ciisaa haga carcarii yoo dhumnes walumaani tasan baanu gargarii. Birmannaa sabaa dhabdee hunduu si irraanfatee akka dhiitetti naftu guyyaan kee gurraachatee. Obsaa hunduu ni darba haadha keenyaf abbootii madaa'uun qaama keetii anaafis caba kooti. Gammachuu wajji seeqnee sin ilaallu gaddatti iyyaa iyya dabarsaaf gammoojji fi baddatti. Tokkummaan nu faarsinuu gaafa gammachuu qofaa nu dhaqqabi yaa saba iddamaa jirraa bofaan. Namni biyya hogganu silaa ummatan bir'uu maali mootiin akkanaa ka sammuun isaa hir'uu. Nagaatti.